Lamaan isaaniiyyuu hamlee guddaadhaan olaanaadhaan jaalalaan naa simadha. Ayyee. Buze. Nagaa. Nagaa. Oolmaan bareedaa. Akkam ooltan. Maalii chaarjii fixxanii sagaleen keessanis moolaariin keessanis irra dhaga'amu. Inni dhaga'ama sagaleen keessan, sagaleen keenya dhaga'ama miti. Mee ofii keessaniif hamilee ofii keessaniif maaliif mooraaliin doolaarii irra caala waan ta'eef kitaaba tokko barreessuu jalqabuuf mata duree filadheen ture. Gadda Dooktar Guutuun gaafa dhufanii gammachuudhaan erga gaafa sanaati mata duree kitaabichaa filadhee dhiiseera amman barreessu jechuuf jedheetan Dooktar Gammachuun gaafa ka'anii haasaan ittiin fufaan jedhe. Mata duree kitaaba kooti isin itti himu? Dhaga'amu sagalee isaanii. Eeyyeedhaniiru bar. Mata dureen kitaaba kooti ani Lammaan barbaada isin immoo na barbaadaa jedha. Barreessuma dhiisu. Elaa xiqqoo miss call godhaniiru. Ani immoo kitaaba amma kan Dooktar Guutuu fa'i isaan dooktara akkasumas miidiyaa garaagaraas ni beekna. Kitaaba tooftaa ittiin biiliyoneera ta'an jedhu barreessee xumureera. Garuu waa ittiin maxxansu dhabeen lafa kaa'ee jira. Garuu egaa dura akkaataa hojjetan isaan nutti agarsiisaniiru. Yeroo baay'ee wajjiniin akka obboleessaatti akka abbaattis wajjin haasofna waan taaneef dhaloonni kun beekuu qaba. Keessumaa waa'ee kitaaba irratti. Anaaf siin baay'ee nu fayyada kitaabni dinagdee kuni. Anaaf siin barbaachisa bara. Yeroo baay'ee gara koomedii keenyaatti hin galle amma yoona. Isinis hin kolfine, hin kolfitu miti. Kolfuuf qophaa'aru. Bakka abbootiin taayitaa gurguddaa fi abbootiin qabeenyaa baay'ee jiranii kolfi original hin jiru. Hamileen originallis hin jiru. Bakka qeerroo uummata keenya bira gaafa takki isin jaalladha. Kit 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 jedhee uummati kolfa. Ammatee hamilee qaba. Finfinnee keessatti mooraalii dhabnaan immoo Oromiyaa guutuu mooraalii dhabsiiftan jechuudha. Kanaafuu waan akka ajaa'ibaatti nama kofalchiisu itti himne isiniin jedheedha. Finfinneen kan Finfinneetti nan deebi'aati. Uummata baay'ee qabna hin jiru kan keenya gitu, dureessa baay'ee qabna hin jiru kan keenya gitu, kitaaba Dookter Guutuu qarshii miliyoona baasee eenyu kan bitu. Uummata baay'ee qabna hin jiru kan keenya gitu, barreessitootas qabna hin jiru kan keenya gitu, kitaaba Dookter Romoo qarshii miliyoona baasee meeqa kan bitu. Mee of ta'a dargaggoon hundi keessanii, mee of ta'a shamarran hundi keessanii, afaan keenyaan dubbisne beekumsa argannaa, of tuffachuu keenya nuti qarshii sassannaa. Uummata baay'ee qabna hin jiru kan keenya gitu, barreessitoota qabna hin jiru kan keenya gitu, kitaaba afaan Oromoo meeqa kan bitu. Kan bitu miti? Akka baay'inaa miti. Akka baay'inaatiif immoo. Akka baay'inaatiif. Taaddasaa Birrootu amma ka'ee ol jedhee nu argeeti. Amma uummatuma kanaaf jedhee tan asii Salaaleedha. Bara tiraanispoortiin hin jirretti miillaan Harargee dhaqee Lemoo Qilxoo wajjin walitti dabalameedha. Oromoo jajuun hin barbaachisu, al tokko tokko ol qeequun gaariidha, innee isin qeeqna, maaliif ol onnachiisoo abbaan isaa eetuu jira otoo hin jiraanne ta'eeti jijjiirami kun hin dhufu ture waan ta'eef, kanaaf hamilee keessaniif. Harka rukutadhaati. Mee Bariyyummaatu kun gabrummaadha. Dhabaan firaanu jibbamaadha. Pim pim. Dhabaan firaanu jibbamaadha. Dafqa ofii nyaachuun gootummaadha. Dhibaa'ummaan bar gadhummaadha. Pim pim. Gadhummaadha. Tir tir. Gadhummaadha. Tim tim. Boorsaa duwwaan joorii lakkii dargaggoo. Harka qullaa kooruu dhiisi dargaggoo. Carraa hedduu qabna. Maaliif yeroo gumna akka abbootii keenya gajennee hojjennaa, kottu dargaggoo. Oromoo koo. Pim pim. Kottaadhoo koo. Tin tin. Dargaggeessaa. I i. Maaliif teessaa? Tam tam. Dhibaa'ummaan. Tin tin. Nu balleessaa. Pim. Kan moofaan dhufe moofaan taaksii oofaa. Kan moofaan dhufe doofaan taaksii oofaa. Kan moofaan dhufe fooxaan veetii oofaa. Kan moofaan dhufe fooxaan veetii oofaa. Ormaammaaf jenna doofaa nutu doofaa. Ormaammaa jenna doofaa nutu doofee. Hojiidhaan dafqa qofaan hundi dhufaa. Hojiidhaaf yaada qofaan hundi dhufaa. Kan fagoorraa. Birim birim. As dhufanii. Ey ey. Otoo hojii. Bim bim. Tuffatinii. Tin tin. Waggaa 2. Bim bim. Yookaan 3. Trin trin. Mataa isaanii. Bim tin. Qaqqabanii. Dir dir. Lafa keenya. Bitatanii. Fooqii irraa. Wey wey. Tarreessanii. Ey ey. Nu caalanii. Wey ey. Duroomanii. Bim bim. Warran keenya. Bareedanii. Wey hey. Goofareefaa. Filatanii. Bam bam. Ribaayyuu. Ey ey. Inkaanii. Wey wey. Cireedhaafuu. Bim bim. Fiishkaadhaanii. Tin tin. Fiishkaadhaanii. Fiishkaadhaanii. Kan moofaan dhufe doofaan taaksii oofaa. Kan moofaan dhufe doofaan beetii oofaa. Ormaamaa jetta doofaa nutu doofaa. Baraa barnoonni. Kan jijjiirama. Beekaa beekumsi. Kan jijjiirama. Baraa beekumsi. Silaa. Yoon taane daabboo. Silaa. Barachuun keenya seegaa eegsii daabboo. Kan moofaan dhufe doofaan beetii oofaa. Kan diidaa dhufe yeroo gabaabduu gidduutti nuti jedhu keenya immoo asuma ta'a. Maaliif beektu yeroo baay'ee Oromiyaan kun jiituu bareedduu waan taateef magariisuma ishee ilaalleeti nuti Finfinnee keessa oollaa warri kaan keessa nus hojjechuu qabna, diinagdeedhaan ijaaramuu qabna. Namni diinagdeedhaan gabroomee waa hundaanuu dhukkubsatee hin fayyaa. Qabsoo kan diina deebisuudhaafis maal barbaada? Taankii barbaada. Taankiin immoo birrii baankii qabaachuu barbaada. Yoo qabaanne maali maal goota? Kanaaf humni diinagdeedhaan waa hunda keessa jira jechuu kooti. Ela bareedeen dhufnee anar dubbadhaa dhugaa Waaqayyo. Bira qabaan beeku gaash qaxxitaadha. Ana fokkisee dhufee. Ela kan na bareeche xaalqaa gabbinnatii Ameerikaa miti yookiin Ijiptuu harka keessaa qaba miti. Isinis sherfee tokko sherfee cabduu keessaa hin qabdani. Dubartii cimtuu Oromoo tokkotu Nasi Closity ettee boolee gubbaatti bantee dubartii cimtuu akka adde maammee kanatu harka rukutaa fi maaloo takkee akka itti bareechee dhufe kopheen kaadheeru 16,000 ilaalaa itti barreesseen dhugaa rabbeen agarsiifachaa deemaa. Ati 16,000 deemtaa. Ayi naa kanas ta'e irraa naa hir'isi. Lakki rakkina qabu 16,000 8 furannaa naafati tokkummaa. Mee dhumarratti waan jennu qabna akkas jedha. Moraalii tokkoon qabdu baalaansii zeeroo taanaan buukiin kee kan moraaliin kee cabu gaafa deegdee dhabde diinagdee guyyaarraa guyyaadhaan diinagdee kanaaf haa taasifnu qabsoo kitaabaan iccitii isaanuuf kaa'ee jira Dooktar Guutuu Teessoo. Maal qaba yoo hirriba dhiiftee bariin kaatee. Anga jajjaa oltu karaarra jajjabaate nama hojii taate. Sheemiin beektuu ofiin ommiite eenyuun qeeqxa. Kan duroomtee cheekii yulaattu cheekii Dubaayin maaliif harka eegda? Bara gatiin samiitti ol kaatu foon kiiloo tokkoof kumni baatu ati rafaa oltan naqaatu. Kaani dafqee tokko tokko immoo itti dafqee kuma calleessa ishees halkan tokko balleessa kuni jiruun taatu dhageessa kuni jireenya akka jaldeessa si gorfadhee yoo dhageesse ol qusadhuu yoo dandeesse maallaqa irra itti qoosnu gaafa rakkoo boo'an oollu kun sin baasu. Kusimbasu laki, kusimbasu, kusimbasu laki, kusimbasu, kunumbasu laki, mbasu. Galatoomaa ulfaataa. Ala, xumura daqiiqaa tokko xumura irratti hojjetanii kan durooman qofa mootuu hin taane hannaanis garaagarummaa nu gidduutti warruuman jira waan ta'eef isaanitti simnee dabarra. Kan dafqee tokko taa'ee nyaata. Biirim. Tokko dafqaa jiraachuuf dadhabee shiroo giddii nyaata. Piirim. Duri hattuun firan qabu yoo hates ija sassaalfata. Amma qaanii sin beekanii seeruma an eeyyamamee laata. Amma qaanii sin beekanii seeruma an eeyyamamee laata. Kan dhufes qabsoo keenyaan dhufe. Tole. Jijjiiramumti jedhamu carraaqqii hunda keenyaan dhufe. Arrabaalee utuu beela'uu boolee irraa tokko qurxii nyaata. Harargeen kootuu beela'uu torbeetti reeqalee nyaata. Kan akkasiitu dabbaraa isa akkasiitu dabbaraa beela quufatti dabbaraa. Kan akkasiitu dabbaraa isa akkasiitu dabbaraa kan akkasiitu dabbaraa. Nu gootanii madabbaraa. Dhiisaa qooddii ni dabbaraa beela quufatti dammaraa. Tokkummaatu itti jarjaraa. Leebaa hullaa. Leebaa hullaa leebaa hullaa. Leebaa hullaa leebaa hullaa. Leebaa hullaa leebaa hullaa. Maaliif? Leebaa hullaa. Warri duriis leebaa hullaa. Ammas gariin. Leebaa hullaa nu godhanii boorsaa qullaa. Nu godhanii boorsaa qullaa. Halkan abjuun cooma nyaachaa bullaa barii garaa hooqaa ollaan galiidha oolatan baabadii. Galatooma ulfaadhaa. Yoo deemee isin irra Galatooma.